Usin mahaara muxxeedha. Muxxee haatetii di Khaalid Oromoodha ilma haara sale. Hagosummaadhaan ganda keessa deemu. Ilma haara muxxeedha. Baangaalii fuula ilma haara sale. Kadir bye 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 Ilma haara bye. muxxeedha. Baangaalii fuula ilma haara sale. Obboleessa dabbaal ilma haara muxxeedha. Muxxee haatetii unoo minaa Isaan lachuu murtee. Aboo buusin irraa Baangaalii fuula ilma haara muxxeedha. Kadir Kadir Ilmaan gosummaan Kadir mee Ani dalaala nama biyya fidaan. Ani nama biyya fidaa. Ni hinaafa. Dalaala. Namatti fiiroon waraabee fiiroon baara labaatee hinaafa. Warri nama biyyaa fidanis hattoonni yoo jiraatan itti gaafatamtan. Amma qaama namaa jiru laa hattuun hoggaa ati dubbatte ifiin kukufaati. Yalla hattuun ifiin dubbi osoo ati yaamne dubbi. Hinaafa kana Hojii keenya nama irratti si hojjechuudha amma beeka jiru. akka waa hinaaftu akka ati jibbaa Qabadhaa akka ati isin jibbaa guutuun keessan warri ani isinitti haasoo jiru kuni sirna dhageeffadhaa. Waan goota jabbuutu ragaa si baateeroo. Warra maktaba banatee taa'ee Akka gosummaati. Akka gandummaa fi gosummaan sammuu tamsee keessa guuttee yeroo nama hundaa beeka. Yoo danda'e abbaan fedhe baadiyyaa deemee galaa eeggatu okee holqaa miskiinaatti maktaba banatanii taa'uun hin jiru asii booda. Yallam. Taaf qophiilee goona. Dhaggeeffadhu dalagaa gaaraa deemee Hattuun dalagaa isin gaaraa dubbatti deemee danda'an teessee dhala Suuraa maallaqa suuraa suuraa warra akkasii qabatan ergaa keessaan akkuma amma ergitan san Tokkoffaa WhatsApp dura seefiin karaa namni silaa akka beera argattanii osoo haasa'u baatee akka jalaan na barreessa. Muutii qabatee silaa Okay, Kadir kiyya ani viidiyoo waraabadheetiin jira maxxansee waan kaan waan nagee booda Deem ani gabaasa bor jira. fiiroon siin baati deem. Ani boroti fiiroo takka waraabdi. Yaa. Fiiroo shanin sirra waraaba okee? Fiiroo shan. Okay. Ani Hinaaffaan suuraa akka namaa dalagaa guutuu gaaraa baatee nama mana tuqee teessee suuruma xiyya bira kaa'ee fiiduu takka hinaaffatti waraabee. jirtu. Sin beeka akka hinaaffaa jirtu. Suuruma Akka takka bira hinaaffaa kaa'ee suuraa gosummaati. xiyyaamee Gosummaati. maquma dabbal jiraa mee Sammuun fudhate tee siin nama guutamte. ilaala. Sammuun tee cufaa taate Okay. sin beeka yeroo ano yoo lafa nagaa Yoo ati dhiira taate mee jechumaan baree fuuketti son qofa deebi'i. Mee dabbaala ati Irra dhiira deebi'i. taate jecha tokko jechi mee an dhaggeeffadhu jechaan osoo hin ta'in lafatti Jecha ani jalqaba maqaa kee siyaamee si beekaan si uyaamaan si uyaamaan si beekaa. Ati yeroo gaafa kan lafatti kan si Dhimma godhan sirraa beektu qabaan. gaafa kan lafatti waan si godhan Dhimma beektu sirraa qabaan. Ani Lafatti hattuun kan si godhan barbaada beektu hattuun yeroo na barbaada beektaa. baaseetiin kan ammallee allaqe. Okay, Hattuun barbaada abbaan dabaasa fuutee keessatti ragaa waliin ni barbaada'u. Bada fokkotaa kuduraa. Kanuma ani hanna barbaada abaluu hattu Ragaa waliin deeman. ni qotu. Obsi mee. Abaluu hattu deeman gammaddan hattuun ifiin nuti dubbatti hoggaa dhufte nin qaba hattuu sana. Kanuma. Dabbe muut godhadhu ati isa guutakka. Kalaas amma Bakka. guutakka anaa isin gidduu baasa. Obsi. Kalaas amma mootiin Takka isaa nyaata si godhu. Obsi haa dabbe obsi mee habiibi obsi. Laal amma mee tasgabbiidhaan haasofna. Amma dilareefuu walittiin isin dhiise. Nas dhagahan jirtan. Amma yeroo takka takka walis dhagahuun bareedaadha. Amma baafattee baafattan. Mee ati dabbaan Umar cadhisii dhaggeeffadhuuti sirraa isi yaadaniin fuudha. Mee ati dabbaan maal jechuu barbaade yaadni keetuu nuuf hin galle. Okay, sirri dhaggeeffadhu. Okay, sirri dhaggeeffadhu. Okay, sirri dhaggeeffadhu. Namni kumaa fi dhibbi ja'a kun ragaa ba'uu dandeessan. Qaaxar kana keessa namni biiroo keessa oolu kan kursi gubbaa taa'u kanaan bara bilbilaa if duuba kaayee Awurooppaa, Ameerikaa, Kanaadaa, Faransaa biyya Faranjii deemuun asirraa ni danda'ama. Birri hangana qofaan galmootanii kaja'u ni jira moo hin jiru. Namni 1700 ragaa ba'a. Ni jira takkaan jiru. Haallaqe. An abalu hin jenne amma maqaa namaa beshin godhuun barbaadu. Ragaa wajjin malee ragaa wajjin kan arga jiru nama lama. Kan ijoollee nyaate. Kan namni dhufee natti himate. Sagalee itti si banuu barbaadde amma. Ni jira moo hin jiru? Nam 1700 kun ragaa ba'u amma. Numoofi ayyee. Oi! Oi ni Ati tuqudha. akkasitti Sirri haasoftu dhaggeeffadhu. anas gartee fakkeenyaaf waan Obsa kaawwatu dubbata. Okay, sirri dhaggeeffadhu. Okay, okay, okay. Sirri xumura. Okay, sirri dhaggeeffadhu. Biyya kana keessa namni namni asirraa dallaalaa asiitiin Ameerikaa deema jira. Mee namni qaaxara kana keessa jirta warri beektan kottaa ragaa ba'a. Kadir irraa kaasi. Kadir irraa kaasi namni dallaalli biyya kana keessa namni Oromoodha ka maktaba qabu Ameerikaa nama keessa jira biyya kana keessa. Hin jiru. Jira. Awurooppaa ka deeme jira. Yoo jiraatan Kan deeme ni jira garuu Oromoon geessite hin jiru. kottaa mee tokkoon keessa. Obsi dhagee laal. Okay, Oromoon sirri namni deeme ni jira garuu Oromoon geessite hin jiru. Oromoon hin geessite. Obsi gaa obsi obsi an keechaa jiru laala mallee abibi ani dabbaali. Hawaasni Oromoo addunyaa jiru hundi na beeka. Waan inni dubbadhu ragaa fi haqa wajjin hin oofa. Sirna dhaggeeffadhu. An keechaa jiru Ameerikaa jinni hin deemfetu Arabaan hin deemfetu Faranjii hin deemu I don't know. Kan siin gechaa jiru nama Oromoo nama Oromootiin namni Ameerikaa dhaqe jiraayi. Yoo jiraan dabbaan Ameerikaa dhaqe sun ana haa jedhu. Hin jiru. Tokko Hin jiru. Hin jiru. Hayyee osoo namni Oromoo kan nama Oromoo irraan Ameerikaa deeme hin jiraatin Ameerikaa, Awurooppaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa si oof najee warri viidiyoo hojjetu kan maktaba banatee maktaba keessa oolu kan ijoollee gaalaa, ijoollee re'ee, ijoollee madaraa irraa 500 galmoytan, 1000 galmoytan, 500,000 galmoytan. Yoo nan si oofuu baadhe jee kakataa oolu kuni eessa abbaa isaa nama geessuu deema. Tokko Haya. lammaffaa. Lammaffaa. Hoi lammaffaa. Obsi jettu Umar. Lammaffaa. Ijoolleen sagalee takka sheeriin si godhama WhatsAppiidhaani mucaan namaas keessa jiru bilbila isaa si kannaa barbaachisaa taanaan gastii Yaaduma gubbaa keessa fidee xumure. Yes, barbaachisaa taanaan gastii gubbaa fidee nama keessa godhe kenni eeruun hin godha. Waan biyya kana keessaa dura waan dubbachuu dhibneef qabna. Cubbuun akka biyya kana keessa jirtu ni beekna. Please stop. Isa biyyaa nama fiduu yaa isa kan nan galchuwan. Garuu Awurooppaa, Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaadhaan maktabiin banamee miskiina irraa birriin guuramu asii booda biyya kana keessa hin jiraatu. Yoo jiraates nagaya banameeti haaji nabiidhaaf kiraa mana sanii kafala malee nama takka irraa qarshii hin fuudhu. Kana ana dabbaali jinaa qabadhu. Akkuma hattuu basaasoo, ta jijjigaa, ta lasaanottu, ta gaaraa, ta marbaa, ta maaxxaa dhukkee irraa kaasu jirru kanatti maafiyaan biyya kana keessaa maktaba banattee miskiina keenya saamtuus hin jiraattu asii booda. Yoo jiraate kan jiru waan ati maqaafteef namni Ameerikaa deeme karaa biraatiin maktaba biraatiin lammii biraatiin yoo deeme ani hin beeku. Xumurri jira nama kaasaa. Amma namni gara biraatiin deemu yoo jiraate ani information isaan qabu. Hangaan information asii qabutti namni Oromoo kan maktaba banatee ilmaan Oromoo biyya tanarraa Ameerikaa fi Awurooppaa ergu akka hin jirre dhibbaa dhibbatti hin beeka. Jira abbaan gettu kottu naa kana. Dallaalli waan akkasii hojjettu anuu geesseetiin jira jiiti as bahee na hojii mormi. Hayyee. Kanaaf- Yeroo takka dabbaan Okay, amma wait. fudhatteemi. Listen, listen, I'm shit. Kadir. Obsi obsi Daqiiqa akka takka tunis ishee taati saga barbaadde haasoo itaa ishee Yaa. obsi Umar obsi. Daqiiqa takka. Yeah, yeah, yeah. Ayyee. Amma ani haasa'u jiru akka amma harka kana ol seeneen abaluu abaluu waan akkasii hojjete jee maqaa namaa yaamee jira yaamee hin jiru. Warri waan akkasii hojjetu suuraan isaa kana jee baasee jira baasee hin jiru. Ani information kana kennu uummata. Dalagaan tiyya gabaasuudha. Information na dhufe san garuu ragaan gaafadha. Risiitiin gaafadha. Sagalee nama saniitiin gaafadha. Nambara nama saniitiin gaafadha. Suuraa nama saniitiin gaafadha. Sagalee isaa waliin haasawan waan inni isaan jeen gaafadha. Irraa guuree finnaan ammoo hin maxxansa. Nama sana ammoo karaa seeraatiin akka inni deemee nama san yakkamaa godhu akka inni gaafatuuf hanga inni dandeetti karaarra ni ga'a. Fooloorri 500,000 kan qabanne kuni qawweedha. Qawwee kana uummata kan hubanne. Wanni waan kana fudhanneef ammoo dhugaa uummata kanaa ittiin dubbachuuf malee uummata kana ittiin saamuuf miti. An akka jira akkuma ati beektu cubbuu tamirraa Okay. yakka kamirraa Kadir, haqa nama kamirraa Kadir, bilisaa fi walaba akkaan ta'e Kadir. ati ragaa ba'uu dandeessaa. Namni maqaa dabbaaliin ol Kadir, beeku Kadir, irra jira. Dubbashee fi carraa sii kan obsi. Hayyee Umar amma Yaa. obsina. Dhagee Carraa dabbaan. qaba. Eegaleen tanaa jira dhaggeeffatu jira dabbaa Okay, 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 okay. Obsi Umar Okay. karaa sii jira obsi Umar kiyya. Okay, ayyee amuuti muuti Nama godhatu. nama. Haasawa kana guutuu waraabbatee Yaa ani narra wallahi Dabbaan muutu godhadhu amma. wallahi narra Yes. Kadir Kanaaf Kadir amma- narra Jecha murtee haadha keetii sanii jedhu san. Wait, wait. Listen, listen. Jecha murtee haadha keetii sanii jedhu ani hin deebisu. Murtii sanii. Kadir miilaan bakka jiru duwwaa. Muuti Tiksaakee qabatu keessa jira. anaa baatu sagalee sana. Dhaggeeffadhaa mire muuti qabatu ture. Muuti qabatu. Haasawa tokko keessa dura ayyaana yakkamaa sun godhu amma Kana deemu. nuus reekoodii godhee jira. Taraa namarratti fakkeenyaaf Kadir Laale. malee. Karaa narraafis fuudhii karaa Yaa. Hattuu waan akkanaa hojjettu ifii guutuuf moochi. Ani maqaa isaa garuu. Jechuun fakkeenyaaf carraa irraa fuudhee narraa fuudhee. Obsi mee Umar muut godhadhu mee atis. Ay carraa fakkeenyaaf carraa isa carraa reefu sana fuudhee lafa fakkaate. Sheekaa kiyya Umar kiyya obsi kana obsi. Way. Jechuun bara faata tokko dhaggeeffannee beekadhu. Obsi kaa ishee obsi amma inni usee jira obsi kaa. Haya immoo obsi mee obsi obsi Okay, takka. Laal. Ayyee inni dubbata Kadir. Obsi ayyee. Haya obsi dubbatta wallahi dubbatta obsi akkuma isa dhaggeeffanne isa dhaggeeffanna. Laal jira keenya. Okay, Dabbaan jira. keenya. Okay laal amma yaada dabbaan dhaggeeffattanii jirtan. Amma yaadni dabbaan ifa isinii galee jira jeeti yaada. Mee warri yaadni dabbaan pointiin dabbaan ifa nuu galee jettan takka takka tuqaame. Amma isarraa yaada fuudhu dura. Warri point maaliif akka dhufanii walitti seenan jedhu kun walirraa yaadan fuudhe kamtu akka maal akka qabu hin beekne an amma dhugee useetuma dhaggeeffatu malee dhugaa rabbii dubbatuuf wannummaan irraa naa galee hin turreen. Okay pointiin dabbaan isinii galee jira. Hayyee. Okay bareedaadha amma hayyee dabbaan keenya ni dhageessaami. Dabbaan dabbaan mootii dhageessaami. Yaa yaa yaa. Okay, waan takka taati dogoggorte laal gaafii ta'e keessa waan ati dogoggorte ta sirreeffatu qabduun siima. Tokko namni maktaba tiraayibeelii qabu hin jiru Habashaan. Namu eenyuun namni viidiyoo ati waraaban kaa agarte san maktaba obsa kaasa maktaba mataa isaanii osoo hin ta'in warra maktaba qabu bira dhaqaniiti walii galanii warra gartee travel agency waan san dalagu wajji walii galaniiti maktaba jaraa san keessa dhaqanii achii waraaban malee namni maktaba mataa isaanii keessa taa'ee waraabu hin jiru. Kan akkasitti sirreeffadhu. Tokko isa kana. Lammaffaa irratti Oromoon biyya tana nama Ameerikan oofe jettu hin jirtu. Namu travel agency bira dhaqee akkaataa deemuu qabuun akka jarri itti himeen yoo karaa seera qabeessee fi karaa meeqa ta'e ka deeme yoo jiraate Allahu alam. Ammatti immoo anangaan harkatti Nama Oromoo dhooftee nagarre. Ammoo Oromoo biyya tanaa deemte harkeetiin jira. Dabbaan dhagaye. Oromoo biyya tanaa deemte harkee dhagayeetiin jiraan. Warri biyya tana ture warri kana baa dubbachuu danda'a. Garuu Oromoon anaa abalu san bakka Ameerikaa geesse jiru biyya tana keessatti hin dhageenye. Ammoo Oromoo biiroo travel agency qabduus hin dhageenye. Amma anis yoo ta'e, fakkeenyaaf ati immoo hajaa takkaaf travel agency dhayite. Gaafa ta'etu namoota san wal agartee maal daleeytan? Waan akkanaa daleeyna, nama Austraaliyaa oofna, Ameerikaa oofna, Keeniyaa oofna, Itoophiyaa nama oofna, nama fidii siin jaan. Akkasanitti nama maktaba Kadir agaree mutana garuu dabbaal dabbaal garuu agaree mutanatti mana Wanni keenya gartee namni maktaba banatee silaa walitti namarra garuu bareedaa na fakkaata. Okay. Agaree mutana mana kanatti waame, agaree mutana waamee kanaan jedhin obsaleedha. Waan takka dabbaan isaan jedhan kajiira ture gara Mana nama soo qotaatu taate rakkoon qabachuudha. Yaa nama sarara namarraa fuudhee nama asuu bareeda qabu. Akkuma isa dhaggeeffatu. Bu'aa wayiin gowwaan seeraan beekaa kan inni nama arrabsuuf. Arraba tokko malee ibsadhu. Okay, ayyee, Kadir, Arraba tokko malee. okay, Kadir, ayyee, dhaggeeffadhu. Yaani Nama seeraan beekaa kan jiru gowwaa miti. Leengaddaa naafi gabbaan kun Maal si lolchiisa akkatti? Yes. Wal isin feenu dhaggeeffadhu. Obsi karaa nama isa dhaggeeffannaa obsi gaazexaan. Yeah, okay. Mee takka. Yoo yoo muutii qabatee yoo fakkeenyaaf yaani mana kanatti seerri hin jiru. Naafi mucaan kun akkuma nama tokkotti wal hin feenu. Siigalee maal jennaan. Isin beeku rakkina shaayidaa isin beeku waan takka ishee waliin hin qabnu andalaa Muutii qabata, muutii muutii qabatu hin jiru. waliin feenu jirra isin beeku waan jedhu beeku eessa wal beekna naafet. Ndee Amma carraan ka sheekaati, obsaa dhaggeeffadhaaf ka okay, isaa wajjin wal beekna waliin feenu jinjiin kaan isan beeku andalaa miti. Okay, muutii yoo qabatee fakkeenyaaf yaani muutii yoo qabatee fakkeenyaaf Takkitti haa dubbatu. yaani muutii yoo qabatee bareeda garuu. Okay, akka waliin beeknu qofa immoo wal beekna kan jenne. Okay, mee nullee. Awwaati masi dhaggeeffadhu, muutii qabadhaa kan muutii kan nuti dhaggeeffadhaa. Duraan dura Umar, miira keessaa bahii dubbadhu obbu'aati. Please. Hadiroo kiyya miira keessa hin jiru, bara miira keessa hin jiru, garuu yoo muutii qabate inni. Muutiin qabatu yaa mootummaa mootummaa akkanatti muutii qabatanii. Bakka dabbaal, please, please, muutii qabadhu yeroo takka dabbaal kennu. Please. Okay, hayya, akkuma isin beektan tokko kana rakkoon qabu. Duraan dura Kadir naaf mucaan kun wal lola, wal hin feenu. Waliin beeknu waliin lolle ani Nama qaama lafatti wal garree bakka nama qaama sin beeku waan dallaalaa miti. Dabbaal obsi. Bakka wal beekne jijjiin kaayisa wal beekne wal beekne. Warri 2000 Walirraa hin qabnu, waliin beeknu, dallaalaa miti, komishinii hojii hojjennu, sharingii waliin hin qabnu. Waan irra wal lolle ni hima, waan irra wal dhabne isaaf hima, kan isa qaanyesse. Takka sin beeku. Hin beeku, sin beeku, sin beekan jin. Warri 2900 kun baga gartala reefu muutii qabatee dhaggeeffatu ture. Sin beeku. Amma immoo akkana godhachuu jechuudha. Firii takka sin beeku. Bara Ani maqaa isaa kaafne, ani hattuu biyya tana keessaa maallaqa irraa guutuu dubbadhe. Kana immoo ni dubbadhe. Nabeekuudhaaf maallaqa si barbaachisaa bara. I don't know. Sin beeku. Adirri manni kun seera hin qabu. Yalla. Adirri manni kun seera hin qabu. Sodaattuuti. Habibi. Lakki, an namni waa balleessee dhufee dabbaaliin beeka jee Yoo na sharingii akka dhaggeeffatu wajjin qabaatu fine jedhu beekaa fudhachan. yoo na dhaggeeffatu Meeshaa beekaa lama. mul'ata afaan keetumti dubbadhu dabbaal. Yaa, baga Yaa, gartuu. waan haasa'e kana dhumaan haasa'e. Dhaggeeffadha hunda keessanuu. Garuu ammoo Kadir yoo manni kun seera qabaate haamuutiin irraa qabatu. An namni waa balleesse dabbaaliin beeka jee waan natti dhufuu hin qabu. Dabbaal, dabbaal mootii, mee dabbaal mootii yeroo takka. Dhaggeeffadha, waan irra badii sarara wallollee hattummina sarara wallollee hattummina sanis nin saaxilaa fi haala dhaggeeffatu jechuudha. I don't know, sin beeku bro. Obsi dabbaal yoo. Okay, na dhaggeeffadha, nin saaxilaa waan irra wallollee fi na dhaggeeffadha. Okay, bara amma isin Kadir wallahi shiraa jira keessa warra balkaa reefu muutii Maali rakkoon ta'e, maali reefu rakkoon muutii akka qabatee dhaggeeffatu ture mire. Ee, maali rakkoon ta'e yaadni? Wayii naaf namoota No, tana sanii sanii miti, reefu muutii Wayii naaf namoota reefu muutii tana qabateetti mucaa kana dhaggeeffataa ture. Maali? Fakkeenya fa'a. Wayii naaf namoota tana turte. Antaranya qabu. Mee obsi, mee obsi. Naaf namni wal jira. Eh? Naaf namni wal jira. Amma asin wal lolte kana maal? Wal lolle an nama nama yaameen. Waamee kanaan jelle hundi. Maqaa nama yaameen. Maqaa namaa yaamne, isa gaafanna kaara kontee. Maal gaafatta? Waa'ee kiyyaa ta'uu hin danda'u ree, sin beeku ani. Waa'ee keenya. Waan takka nuti har'aasaa jirru hattuu maktaba banattee Ameerika si oofne jettee maallaqa namaa saamtu kanaa dubbachaa jirru. Hanna kan kee kanin si Kanuma. qabee saaxilee hanna walolle maallaqa namaa isaan Hin jiru, hattuu maktaba banattee Ameerika si oofne namaan gattu ni dubbanna nuti. Jimni maka dabadua hanna kan kee. Bakka hin jiru kun hin ta'u. Namni akka isaa namoota jirtanii ni jirtanii maallaqa miskiinaa hin nyaatina. Kanuma. Hinaaffaa kana si godhu hin beekaa, fakkeenyaaf hinaaffaa kana si godhu jira. Hin jiru, namni as keessa Ameerikaa nama ofu. Jiru, maallaqa ijoollee irraa hin guurina. Salaam alaikum, abbaan nuuf beekaa nama maqaa yaamu. Hundi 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 kan baga gartallaa. Iccitii isaa irra wallallee an iccitii isaa Abbaan irra wallallee dhibbee an as sadeen keessaa namni maallaqa nama fuudhee Ameerikaa nama ofu hin jiraatu biyya kana keessa hin jiru. Soba. Okay, Allaqee. garuu Yoo kana godhe hoo? rakkoon qabu akka shirri jiru keessallee ni beeksisa. Kanuma shira barbaadde bakka Shira feete jira dhaqi. keessa. Ani bila Inni keessa. taranyaa isaa akkamitti muuti Ani nama biyyaa nama fiduu sii miti, nama Ameerikaa nama of naga'u miti, kan maktaba keessa oolee fidoo waraabu naa miti, kan maallaqa baadiyyaa deemee guuru naa miti. Okay. Abbaan nuyi beeka, miskiinni kan Aboo, hin yaa- taasisuu qotaa dabarsuu qofaan. Bakka. Okay, hanna kan kee kan irra si taatile sanin si himaati yoo nuti Kanuma, dhaggeeffate kanuma, waa'ee nama kanuma, wallalli. ani yoon dallaala ta'e namni dhufee naa himatu. Waa'ee duuba garee waa'ee duuba garee. Kanuma hin jiru asii booda bakka handiti biyya kana keessa hin jiru. Yoo dalagatan seeraan dalagadhaa fi hurkaa teessa nyaadhaa, hurkaa miskiinaa baadiyyaadhaan fuutanii Ameerika jettanii birii namarraan guurinaa bakka. Dubbii gabaabaa. Hannarra Afaan Oromooti wallallee amma. hanna kan keetirratti wallallee jechuudha sii galee. Garee turumbatuuti hin beektu ati. Turumbatumaa xiyyeera barreessaa ture akkatti hin godhe isaa. Hadir reefu kana muutii reefu kana muutii dhaggeeffataa ture garuu. Ammallee dhagee mee mee dabbaar keenya mee yeroo kana hojii haati mee tasgabbii. Biroo an amma agendaan qaba jee an amma agendaan qaba. Rakkoon qabu yaani Oi taa uummata as keessa jirtu na dhaggeeffatu. Taa uummata as keessa jiru ani jedhee waraabee min jira kan jiru maal dhaggeeffatu. Oromoon teenya na dhageela. Oromoon teenya bakka adda keessa jirtan yoo nama Ameerikaa si oof na jedhuun birrii teessa nyaata dhabdatti irratti booya. Asumaan Saamsa dabarfadhe. warri 2000 fi Kanuma. warri 2000 fi warri 2200 kun garbata gartan karanyaa isaa muutii qabadee dhaggeeffataa ture. Karanyaa kiyyas immoo muutii qabadee biyyeetti naasaa isa Obsi jira. obsi dabbaar eenyu baas? Asumaan baga gartanii asumaan asumaan baga gartan jedhu. Kadir atillee rakkoo qabu galatoomi baga wal garre wallaahi lazim Kadir galatoomitillee rakkoon qabu galatoomi. Taranyaa muutii qabadee reefu si dhaggeeffataa ture isa garuu muutii qabachiisuu dadhabde garuu. Anammoo rakkoon qabu wallaahi rakkoon qabu Kadir Nama hojii galatoomi. nama nama Garuu dabbaan wallaahi garuu dabbaan biyya kana keessa waliin jiraa Kun gantummaa fi gosummaa keessa ni sagalisa. Osoo sila gartee warra gantummaa taatanii usuma haara muxeedha muxee haatitii Khaalid Oromoo ilma haara sale hagosummaadhaan ganda keessa deemu. Ilma haara muxeedha Baangaalii fuula ilma haara sale. Kadir bye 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 Ilma haara bye. haara sale obboleessa dabbal ilma haara muxeedha muxee haatitii uma minaa Aboo buusin irraa Baangaalii fuula ilma haara muxeedha. Kadir Kadir Ilmaan gosummaan Kadir mit warra godhadhu. gosummaan gartee bakka jiraatu wala ilmaan haara muxeedha ilmaan haajoo qaalitti ilmaan haara sale muxee haara sale ilma haara Baangaalii Baangaalticha guddaa ilma haara muxeedha. Kadir mute godhi mute godhi jechuun. Muut goota. Ayuu akkas godhi. Amma akkatti qabana. Khaalid hin banin hin banin Khaalid. Sheekhaa darga hin banin irraa. Irraa hin banin please. Ilma haara muxeedha hattuu Baangaalii kuduraa ilma haara sale adawwii kuduraa Aboo muutiin hanga bin gadir fayyaana kana rafee muutiin irra hin kaayin muutiin irra hin kaayin gadir Aboo muutiin irra hin kaayin Rabbii jai gattaayi us yaa sheekhaa keenya taayi. muutiin irra hin kaayin gadir wallaahi gantummaa fi gosummaa teessan Namni rakkoo qabu laa namni rakkoo qabu obsa qabu. Namni rakkoo qabu No, obsa sani qabu. reefun tana reefun tana dabbaalmaa muutii reefun tana dabbaalmaan culleessisina reefu dabbaal yoo nama taatan dabbaalmaa Carraa kennamee fi haasaa ture ati maa muddan. No, carraa dabbaal san guutuu dhaggeeffadheetin akka nama tokkotti akka nama dhiiraa tokkotti Bee ati amma haganni haasaa keessa as bahee beeksisa dalagde sanarratti ifa nu kenni. Ifa nu godhi beeksisa dalagde kanarratti namni kun mute godha. Please seeraan gaafanna. Garuu rakkoon qabu silaa dabbaal irraa deebisanii bareedaadha. Garuu rakkoon qabu hadiidha guddaa takka Beeksisa dalagde sanarratti beeksisa kan kee ifa nu godhi ifa nu godhi ifa nu godhi. Samicha dhaggeeffachuu. Aboo sheekhaa Umar keenya na dhaggeeffadhu. Kadir Umar Umar Kadir wallahi Kadir shira guddaa laa shira guddaa dalaydee galatoomi garuu wallahi galatoomi garuu naaf dabbaa biyya kana keessa yoo inni laa yoo inni fiidoo takka narra waraabe ani fiidoo dhibba takka narra waraaba dhaggeeffadhu ani fiidoo dhibba takka narra Aboo sheekhaa na dhaggeeffadhu. Gizee durattis namni dogoggora guddaa dalage si yoo dhugaa rabbii dubbanne na dhaggeeffadhu. Akkamitti No, wallahi lazim na miti. No. Rakkoo qabu malee tura. An dabbaan lama biraa dhoogu dhiira akka kiyyaati. Nama fiiroonni saasawaa danda'u biraan garuu rakkoon qabu qaama jira dara. Ati qulqulluu taanaan viidiyoon sodaatiin qulqulluu taate viidiyoon sodaatiin yoo qulqulluu taane viidiyoo Miira sodaatiin. keessaa bahi. Laal nabaa keenya na dhagahi. Umar Umar carcarakkitti badii qabuu sii maal. Mee Kadir Yeruma eegi du'aatu Kadir dabbaa. explain hin godhin meeg. Abbaan ispoonsoraa kun eessa jira? Akkam ispoonsarri hin jiru yaa akhi, waan isaan irra wal lolan bar nuun gallee bar ispoonsara No. qaba laal mee. Eessa jira inni? Eessa jira? Hin jiru. Eessa jira? Eenyu jira? Shayni kun eessa jiraata? Jiraataa eessaati? Sheeyni nu bira jira, bakka na bira jira. Oh, achitti inumaa Kanaadatti ispoonsara namaa godha. Hin beekne ansan. Laal, amma na dhaggeeffadhu Umar. Laal naba Umar, akkamatti badii qabuun si obsime. Mana kana dabbaa dhufe seene, Kadir waan akkana kanaatutu as keessa jiraa naan jee dabbaan. Umar amma hanga kana dhageetti waan duraa tuqaa waliin qabaniimi annan beeka, tuqaa keessaa waliin qaban asumarraa nu hubadhe jechuudha. Umar miira keessa galeetti ana tuquu cinaan na tuquu deemtaa, dirree baasii dubbadhuu jeen. Laalsii galee achirratti walitti kaanii jechuudha. Sila amma inni caluma jee haga inni takkaa maqaa isaa kaasuu isaa ta'u, takkaa ammoo hanga dubbii fixatu eegee, aboo Kadiir, dabbaan kun akkana jechuutti jira, mee maal baana adda baafadhu ni haasoo yoo jee gattaa rakkoo qaba. Dabbaal nama siyaasaati kaa. Dabbaal tanaafis hin beeku jaanii bar. Amma hanga kanaa jecha kan isa dhaggeeffanne inni wanti inni okay dabbaal qaccee bu'eemi maaltu Kadiiratu akkana na goote hojii fide. Omar keenya, na dhaggeeffadhu. Ani dabbaal dura sin beeka, situ saahiba kiyya, si wajjin dabbaal caalaa si wajjin irra nyaadhe. Na dhaggeeffadhu habiibii kiyya, siif hima. Anaafati saahiba na beekta, sin beeka, walillee kabajna, nallee kabajja, hedduullee na jaalatta, akka obboleessatti illee na laalta. Ammallee ani obboleessa keeti. Laalla, dhaggeeffadhu obboleessa kiyya Umar keenya, miira keessaa ba'e kottuuti ol deebii. Hawaasuma kanaafuu rakkummaa maalumaa akka taate ibsi. Mee kottu, mee kottu. Egaa maali rakkoon? Ati amma wannummaan akkatti si lolchisu san haqa maali irratti, maal maaltu